bareedduun gara biyya galaarte jechuudha da'uudhaafi. Garuu kanan jedhaani maaliif achitti hin deemne? Maaliif Dubaayumatti hin deemne? Namoonni baay'een achitti da'uudhaaf birrii baay'ee nama gaafataa warri jedhan jiru. Warrumti immoo achitti dahanis immoo jiru jechuudha. Birrichumayyuu baasanii seeruma guuttatanii seera qabeessaan warri achitti dahanis argaa jirra. Warra immoo biyyatti galee dahaa jirus immoo argaa jirra. Warruma seera iqaamaa qabaataniiyyuu birriin isaa baay'ee biyyatti galanis jiru. Warrumti immoo birrii sana baay'ee baasanii achitti dahanis jiru jechuudha. Amma fakkeenyaaf hawwiin achumatti deesse hawwii diizaayinii jechuudha. Sanuu VIP ittiin daheette. VIP ittiin dahanii birrii baasanii maaliif shifoonii jedhee onlaayinii irraa iyyaree erganii fataa hidheen deenyeeyyuu jette. Innaa bareedduun immoo amma gara biyyaatti galtee jechuudha. Daa'ima ishee asitti da'uudhaafi haa ta'u namni akkuma fedhe godha. Garuu namoonni baay'een maal haasa'an seetanii abbaan manaa ishee duraas mucaa faana biyyatti galchee erga biyyatti galchee booda isheen biyya jirti inni immoo bareedduu kana fuudhee jedhaniitu baay'ee haasa'u. Kanaafiyyuu isheen duras biyya galteetu akkas taate isheen kunoo maaliif biraa galtee maa asumatti hin deenye rakkoodha dhiira biraa yeroo deeman rakkoodha jedhanii haasa'u jechuudha. Dhugumayyuu maaliif achitti hin deenye jedhaanis warra achitti maaliif hin deenye jedhan deeggaranidhaan maa isa biratti hin deenye. Dhiirri yeroo muraasaaf ati irraa fagaannaan yaada isaa jijjiira waan biraa keessa gala. Haa ta'u malee immoo carraa mucattii sanaas deebi'ee bareedduu qaqqabuu danda'a. Isheen amma as baatee bo'aan turre mucayyoon haati mucaa sun jechuudha. Haati manaasaa dura as baatee bo'aa turte. Abbaa manaa kootiitti abbaa mucaa kootiitti baay'ee bo'aa turte jechuudha. Maaliif iddoo isheen barbaaddu iddoo isheen biyya galtee jiruuti fuudhe jechuudha. Iddoo isheen isa barbaaddu gashee ka'ee fuudhe. Kanaaf immoo isheen sun isa isheen boossee maal jettee gadditee dhiistee deebi'ee hinma qaba yaadaan. Hinma qaba. Amma isheen zanaa jettee yeroo itti haaraa heerumte sana ijoolleen irratti ka'aniiru. Maaliif garuma dhugaa dubbatu waan ta'eef irratti ka'anii lolaa turanii. Isheenis biyya kana muxuxu gootee maal gootee zim jechisiistee tasgabbeessitee faana jiraachuu eegalte jechuudha. Har'a immoo yeroo isheen gara biyyaatti galtu deebi'ee dhufe jechuudha yaadni kun. Sis biyyatti gashee biyyatti haftaatis inni kan biraa fuudhaa. Sababni isaa kaleessayyuu ishee haadha mucaasaa jalqabaa biyyatti galchee si fuudhee waan ta'eef waanuma dura ati namarratti raawwattetu sirratti raawwata. Garuu maaliif biraa galtee jedhanii turan jechuudha. Yeroo baay'ee shamarraniif shamarrani kan dhiibbaa walirraan ga'u dhugaa dubbachuudha. Shamarranii fi shamarrantu dhiibbaa walirraan ga'a. Yeroonni shamarran ishee tokko dhiibee ishee haadha mucaa tokko miilarra kaawwatee ishee tokko faana haasa'u ana caala otoo isheen jechuu baattee lakki otoo isheen diddee haadha mucaa kee jabeeffadhottee carraa ishee barbaaddatte rabbi nama hundumaafuu waaqayyo nama hundumaafuu kaa'ee jira. Kansaa kaa'ee jira. Garuu namni ofiisaa yaada mataa isaatiin deemee iddoo ta'etti turuu danda'a. Yeroo isaa gubee adabbii isaas fudhatee deebi'uu danda'a. Isa kana hin dhowwamu. Garuu fedhii isaatii waan ta'eef amma barbaade iddoo ta'e turee maal jedhee as gaafa deebi'u adabbiidhaan deebi'uu danda'a. Kanaafuu yeroo baay'ee dhiibbaa kan walirraan ga'u dhiira iyyuu hin taane shamarran. Shamarran bakka ishee tokko yeroo inni lolli ta'ee bakka kiftatii yookaan bakka dadhabbinni wayii argamu karaa ittiin itti seenamu wayii argamu isuma qabattee sassateetti itti seensitu karaa sana seenuu baattee lakkeettee jabeeffadhu. Shamarran hunduu akkasuma ta'e dhiira gara ishee duraatti ittistitee dhiirrillee ashaanfar jedhee bahee hin fiigu jechuudha. Kanaafuu maaltu ta'a hin tura hin bula malee waan nama tokko irratti cubbuu dalagan hinuma sirratti ta'a jechuudha. Waan namni tokko boossiste inuma boossaa jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf yeroodhaaf waan sii milkaa'e fakkaachuu danda'a. Waan sitti tole fakkaachuu danda'a. Waan argatte fakkaachuu danda'a yeroodhaaf. Garuu bulee turee ka'ee inuma sii deebi'a.
cubbuun nama tokkoo inuma sirraa kanfalama. Imimmaan nama tokkoo uma sirraa kanfalama. Maaliifii waa'ee jaarsaaf jaartii immoo siireesiidha. Keessattuu dubartiin immoo yeroo sitti boossu huma siin ta'u jechuudha. Human ta'u dubartii kamiifiyyuu jechuudha. Anis dubartii keessa hin jiramti. Dubartii ishee tokko boossistee ofii kee gammaduu dhirsa fudhattee abbaa ijoollee irraa fudhattee waan akkasii bor iftaannaa milkaa waan akkasii yoo ta'een ta'u maaliif cubbuudha kan dhugaa wanti jedhamu tokko jira bar dhugaa wayii tokko jira wanti namarraa kanfalamu wayii wanti gatii nama baasisu wayii bor iftaan turee waggaadhaan lakkaa'ame yeroodhaan deemee wanti namarraa kanfalamu jira waan ta'eef waan akkasii irraa ta'u of eeggatanii bareedaadha jiruu ofiitiif. Jiruu ofiitiif. Innaa dhiirri immoo uumamuma isaatiin dhiirri waan haaraa ilaaluu barbaada. Waan haaraa sarchi gochuu barbaada. Maaliif jetanii isa tokko yoo ilaalee inni tokko immoo addatti fakkaata. Maal waaqni waan uumaansaa tokko godhee uume ittiin fakkaatu bara warra dhiiraa kanatti. Silaa waaqayyotu uume miti waan hundumtuu waan dubartii hunduu tokkumadha. Tokkumadha. Amalaan addaa ta'an bifaan addaa ta'an malee waan kenname sun wanti suni tokkichuma isaati. Harka tokkotu hojjete waaqa tokkotu hojjete waan ta'eef hunduu bobdi isaa tokkuma garuu dhiironni yeroo waan akkasii dawwir godhanii isheen sun ishee kanarraa waan gaarii isheen sun ishee kanarraa waan layyattu kan adda isaanitti fakkaate olii gad deddeemanii sarchi godhu. Gaafa ilaalanii keessa naanna'an immoo tokkumatti taati. Tokkuma gaafatti taatu immoo laash jedhu jechuudha. Dantaa dhabu. Innaa sana isheen lammataan nan caala seetee dhuftees kuftuu taati. Kuftee argamti jechuudha. Kanaafiyyuu shamarran wal dhiibuurra, wal kuffisuurra, wal boossisuurra, jaarsa walirraa fudhachuurra, ana caala hankoof mi'aa jechuurra kan ofii barbaadachuu, carraa ofii eeggachuu, dhiira jaartii mana kaa'edha ijoollee mana kaa'ee olii gaddee immoo lakkaadhuma ijoollee kee jabeeffadhu jechuu, carraa barbaadachuu. Kun iftoomina dhallee amanamummaa dhallee gaafate amanamtu waaqni si amanamee waan gaarii si kenna. Gaafate amanamtee akka kana jettu waaqni illee si yaada. Dhugaa dabar. Garuu gaafatti ishee tokko miila irra kaawwattee miila irratti dhiqattu turee bulee miilli sirratti dhiqatama miilli sirra kaawwatama. Kana bakka waan facaasan haammatu jechuun taratii miti waan hojiirra ooludha. Mammaaksa miti mammaaksuu dhugaatii argama kun garuu dubbii sagalee waaqayyoo waan ta'eef waan facaaste qat gootee dhaqxee haammatta. Nama boossisteetta taanaan hin boossa. Nama miiteetta taanaan hin miita. Karaa mata'een sii deebi'a sirraa ba'achuudha. Adabbii hinuma adabamta. Kanaaf shamarran keenya akkanatti yoo ilaaltanii jireenya keessan isa dheeraa sagala fuula duraa sana hin sirreeffattu yeroo gabaabduu waggaa tokko waggaa lama waggaa sadii jiraatanii isa duubatti deebi'anii boo'anii mucaa qabatanii akkasiin see jedhanii boo'anirraa isa kanatu bareedaadha.